Haala amma deemaa jiru wajjin billoon yaada isaa osoo hin taane, yaada kasaa qofa osoo hin taane, amantaadhaan deeggaramee, daliila quraanaaf hadiisaatiin deeggaramee, seenaa dhugaadhaa yookaan falsafaa isaan barreeffatan namoonni adda addaa barreessanirraayis haa ta'u, warri falsafatti amanus, warri kitaaba barreeffametti amanus, warri quraanatti amanus, islaamummaan maali? Mee kan duraa kanarraa eegallaa. Billoo, islaamummaa fi shirkiin maali? Islaamummaan tun maaliif dhufte? Islaamummaa jechuun maali mee? Tole, gaafii bal'aa fi akkami mee? Tole, gaafii bal'aa fi if danda'a sa'aa dheertuu nama duraa fudhatu bakka takkatti waluma qabdee fidde. Islaaminaa jechuun akka beekamutti islaaminaa jechuun huwa al-istislaamu lillahi wal inqiyaadu lahu bittaa'ati wal khuluusu min ash-shirki wa ahlihi dha. Islaaminaa jechuun islaaminaan rabbiif butamuu, isaaf hoogganamuu, shirkii fi warra shirkii hundarraa'uu bilisa ta'uutu islaaminaa jechuudha. Hiikkaan islaaminaadha akkana. Islaama ta'e jechuudhaaf namni tokko fedhinnaa isaa hunda rabbii olaaneef kenne jechuudha. Rabbii saniif hoogganame jechuudha gaafa islaama ta'e. Ayyee, maasha Allah. Al-istislaamu lillahi wal inqiyaadu lahu bittaa'a wal khuluus min ash-shirki jechuu san nu eekame. Islaamummaa tana hiikkaansi wal khuluus min ash-shirki jechuun maali? Waa ahlihi jechuun san. Hiikkaa islaamummaa keessatti. Shirkii fi warra isiirraa qulqullaa'uu jechuun dura shirkiin maalirraa eegalla? Shirkiin rabbii ol aane cinaa waan biraa fiddee ibaadaa keessatti isaaf qindii godhuu jechuudha. Shirkii jechuun afaan Oromootti hoggaaniif himnu. Waan ibaadaa haa taatu, salaata haa taatu, soomana haa taatu, zakaa haa taatu, galateeffannaa haa taatu, kadhaa haa taatu, yoonii fi waan takka ta rabbiin ta'in fiddee rabbi cinaa qabde ati shirkii daleeyde jechuudha. Waan kanarraa walaba ta'utu islaaminaa jechuudha. Islaaminaa jechuun waan rabbi cinaa gabbartu tana, ta rabbi cinaa ooftu tanarraa gaafa walaba taate islaama dhugaa san taate jechuudha. Gaafa rabbi cinaa waan biraa fidde islaaminaa san keessa hin jirtu, islaaminaa tana keessaa baatee jaamta. Rabbi cinaa wanni biraa qabamnaan islaaminaa san lakkiftee, islaaminaa san laaffiftee, islaaminaan ta'e bakka hin qabdu jechuudha. Shirkii daleeydee jedhamna. Shirkiidha jechuun waan rabbiin kophaa qabaachuu qabu rabbiin wajjin fiddee shariika biraa godhuufi jechuudha. Rabbiitu kawnii tana uume, rabbiitu isii amrii isii keessaa garagaggalcha, isumaatu gabbaruu sanis akka godhata. Rabbii cinaa waa qabnaan ati shirkii daleeyde jaamta. Namni shirkii dage sun ammoo nama islaaminaa tana morma jechuudha. Wa ahlihi jechuun nama waan warra shirkii san dalagu irraa walaba ta'u jechuudha. Namni shirkii san dalagu obboleessa kee ta'uus, saba kee ta'uus, ayyammaa kaan egaa nama si jabaadhaa ta'uus, nama beekumsaan guddaa ta'uus, ka wallaalaa duduubaa maayyii ta'uus, namni sun nama irra si dhiyoodhaa haadha abbaa kee ta'uus, warra shirkii san dalagu irraa walaba taate gaafa bilisa taate ati islaaminaa qulqullii qabdaa jechuudha. Jazakallah khairan, ibsa gayaa nuu kennite. Gaafiin gaafii bal'aa kitaabniif dandeessiidhaaf jecha bu'eedha. Islaamummaa obboleeyyan keenya kunoo Ustaaz Billoon haala kanaan ibsee jira. Dhiifama naa godhaadha. Ustaaz, yoon ustaaz isiniin jees maa naan hin lolinaadha. Ustaazaan tun asumarratti hafti, isin hunda jala gadi hin buutu, asumarratti haa deemtu, taa asirraa gadi hin buusinaa warri nu dhagaye ayyee. Akkasii si lolaaf hin jee. Obboleeyyan, islaamummaan awwalan rabbiif hoogganamuudha. Shirkii irraa qulqullaa'uudha jee deebisaasaa. Kan biraa ammoo warra shirkii irraayis qulqullaa'uudha. Hiikummaan islaamummaatu ilaala. Hiikummaan islaamummaatu shirkii irraayis qulqullaa'u, warra shirkii irraayis qulqullaa'uudha. Kanaaf shirkii ifii dalaguu qofa osoo hin taane warruma shirkii irraa qulqullaa'uu qabda jechuu islaamummaadhaaf deemnaan ati. Ati islaama taanaan. Nama akka kana guuttateeti islaamummaa san qabaa jechuu. Hiikummaan islaamummaatu akkasi. Ayyee, jazaakallah, gaafii itti aantutti hoggaa dabaru. Shirkii jechuun maali? Shirkii jechuun kun maali? Shirkii jechuun Shirkii ni jenna. Yeroo namayyuu ni jaa, afaan ni jenna. Darasoonni xiqqaanis gurguddaanis ni jaa. Shirkii jechuun tun maali mee? Ija Quraanaa fi hadiisaatiin akka islaamaatti. Shirkiidha jechuun hiikni shirkiidha akkumaan ammaan taname galee ifa jeetii yaada. Rabbii waan rabbiin kophaa qabaachuu qabu, ibaadaa, yaammatiinsa, galata, kadhaa, wantoota rabbiin kophaa qabaachuu qabu, rabbiin dachii fi samii uume sun kophaa qabaachuu qabu nama biraa fiddee isaaf shariika gootee wajji qabaachisitu shirkiidha jenne. Hiikni shirkiidha akkana. Shirkiin mizaana shari'aatti maali yoo jette? Aywa. Miizaana shari'aatti shirkiin sun maali yoo jenne, miizaana shari'aatti shirkii jechuun waan namni yoo isii dalage dalagaan isaa hundi baddu jechuudha. Rabbiin ambiyoota isaa dubbatee walaw ashrakuu lahabata anhum maa kaanuu yacmaluun jaa Quraana keessatti. Yoo isaan Rabbii cinaa qaban wanni isaan dalagan hundinuutu bakka hin qabdu, baddu ni baddii jaa. Dalagaan ambiyootaatu, dalagaan ummata saaliyaa ka fedheetu ayyammaa kaana, namni shirkii Rabbi cinaa waa qabe dalagaan isaa ta kheyriilleen waan itti nama duraa baddee kasaaraa taatuutu shirkii jedhama. Shirkiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti dubbatee nama shirkii dalage hin araaramuuf, inna Allaha yaghfiru dhunuuba jamii'a wa yaghfiru maa duna zalika liman yashaa'u jedhe. Quraana isiin qabu, afwan, asmaani. Dalagaa taan osoo niifatin ta'uu bannillee, laakiin shirkii hanga irraa deebitee ulaagaa guuttee tawbattutti Rabbiin siif hin araaramu. Dalagaan shirkiin keessa jirtu Rabbiin ni dhiisa. Hadiisa keessatti, hadiisa qudsii keessatti, nama na cinaa ana aghna Rabbiin shariika godhanii fiiti yoonii fi shariikni kana cinaa qabumu taate abbaa waan san dalagee fi dalagaa godhamte sanillee walumaan hin firraa darbaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf shirkiidha jechuun ta dalagaa ta'e kheyrii ati qabdu hunda gingilchitee balleessitee fixu. Shirkii jechuun waan akkanaati, mizaana shari'aatti akkana jaamtii jechuudha. Si deebisi jeetii yaada, Ustaaz Nadri. Akka Quraanni dubbatetti, jazaakumullah khairan, jazaakallah. Namni tokko islaamummaa qabaachaadha shirkii san cinaa yoo dalagee, shirkiin tun fakkeenyaaf namni tokko ka islaaman ta'in guutumattuu jiru shirkii keessa jira jenna haa jennuun. Isa islaama ta'e ammoo shirkii islaamummaa isaa tanaa wajjin yoo ka dalagu taate, namni kana ibaadaan isaa hin qeebalamtu akkuma jenne, Rabbiin akkuma dubbate dalagaan isaa bu'aan qabnee jira. Azaaba keessattoo guyyaa qiyaamaadhaa murteen isaa maal fakkaata akka Rabbiin dubbate subhaanahu wa ta'ala? Rakka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti dubbatetti namni shirkii dalage ibidda keessatti abattaa. Abattaa jechuun zalaalam keessaan bahu jechuudha. Ibidda keessaa beensa hin qabu. Araaramne dalagaa taa yoo dalagde gubattee qixee hanga tokko gubattee baata. Garuu yoo shirkii dalagde ibidda keessaa bahuun siif hin jirtu. Achumaan ibidda keessa zalaalam taata, ibidda keessaa bahuun kee hin jirtu. Khaalidan mukhalladan fiihaa abadaadha. Namni shirkii osoo dalaguu shirkuma sanarra kaatimaan isaa geessee gama Rabbii dhufe, waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hadiisa qudsii keessatti kije, yaa ilma namaa, waan feetellee dalaydee osoo dilii gurguddoo feete dalaydee dhufte waan na cinaan qabiniin isiniifin araaramaa jeeti. Yoo waan na cinaan qabiniin je, waan shirkiin dalaginiin je, xiqqoon takka shirkiin keessa jiraannaan dalagaan isaa guututti badduudha, bakka hin qabdu, hin qeebalamtu, ibidda keessa zalaalam ta'a namichi. Jazaakallah. Daawwattoota keenya egaa ibsaa asii ol namni duraanis dhagaa jirra ni beeyna. Diddaa yoo taate malee wanni nu dhorkaan jirtu. Warri qalbiin nagaa hundinuu ni fudhata. Shirkiin kana zinaa fi farshoo irraa hamtuu ta'uu isiiti agarsiisa. Namni islaamaa tokko zinaa fi farshoo yoo irraa argame Rabbiin gubee ibidda keessaa gama boodaa jannatatti ni baasa yoo toohida qabaate. Yoo shirkiin keessa hin jiraanne. Kun kana. Mee billoo keenya, gaafiin sadaffaan toohida jechuun maali? Toohida jechuun maali? Yaa. Walumatti hidhattuudha gaafiin sabummaatti walitti hidhattuma. Toohida jechuun maali? Maaliif barbaachisummaan isaa too maali? Namni Sagaleen tokko si osoo toohida hin qaqqabdi. qabne islaama dhugaa ta'uu ni danda'a akkuma jenne. Sagaleen si qaqqabu jirti. Sagaleen hedduun natti hin dhagayamu. Gaafii sadaffaadhaan dhageenye. Aye. Mee networkiidha. Gaafii yoo dhageesse warri commentii naa barreessa. An dhaga'utti hin jiru gaafii. Nagarra. Wallahi sagaleen natti dhufutti hin jirtu. Amma. Gaafii dhaga'utti hin jiru networkidha. Yoo amma ni dhagayame. Ni jira. Aywa. Amma dhaga'ama. Tole. Namni fi nagarre akka fedhe jaa ifar kutti hin jiru waan ta'eef jecha gurra viidiyoo jira. Hayyee. Sagaleen kiyya dhaga'ama. Amma ni dhagee. Toohinni kun shirkiidha wajjin nagee ba'uu ni danda'a. Toohinni kun bakka meeqa jira? Toohinni barbaachisaan hoo kami? Namni tokko fakkeenyaaf gaafii tana keessa wanni na akka ibsitu an barbaade, namni tokko. Toohida rububiyyaadhaa fakkeenyaaf toohida rabbi beekuudha. Rabbiin waan kana uume, rabbiin tokko kana beekuudhaaf jecha hojii rabbiitiin rabbi tokkichoomsee amantaa dhugaa qabaateen jechuun ni dandahama. Yoo hojii isiitiin rabbi qulqulleessuu baatan. Eewa. Toohinni maali gaafii jettu gaafilee tana dura kaate keessa deebiseetiin jira. Ammaan tanatti wanni isin ibsu toohinni bakka meeqa qoodamaadha. Toohinni ulamaa'iin akka qooddutti bakka sadii qoodama. Toohidul rububiyyaa, uluhiyyaa fi asmaa fi sifaata. Kun hiikaa mataa isaa danda'ee qaba. Toohinni rububiyyaadhaa rabbiitu sammii uume, rabbii dachii uume, rabbiitu nama uume, rabbii bobbaasee nu galche jennee waan akkana akkanaa tana amanuudha. Tana beekuun islaama nama hin gootu. Tana kaafirummaan namni rabbi kafre hundi ni beeka. Tana beekuun islaama qulqullii san nama godhuu hin dandeessu. Islaamni qulqulliin kan ittiin ta'uu danda'u toohida sadee yoo walitti qabate qofa. Toohidni lammaffaadhaa toohida rububiyyaa, toohida rabbummaati. Ibaadaadhaan rabbi kophaa baasuudha. Ibaadaa rabbiin kophaa harkatuu qabu. Ta akka galataa, ta akka kadhaadhaa, ta akka yaammannaadhaa, kadhannaa cufa ibaadaa qaamaan dalaganii ta jawaarihaan gootuu hunda rabbii tokkicha qofaaf godhuutu toohida uluhiyyaa jedhama. Asmaa fi sifaanni bifa rabbiin ifiin dubbate san isaaf sabachiisuudha. Rabbiin ijaan qaba je'ee ija qaba jettee, rabbiin gurraan qaba je'ee gurri ni qaba jettee, wa samii'ul basiir jettee adillaa hadiisa quraanaatiin waan dhufe hunda sabachiisuudha. Namni tokko yoo niifi toohida sadeen kana walitti qabachuu danda'e, yoo niifi toohida kana sadeen qabaate malee toohida duraa san qofaan qabatee ani muslima guutuudha, islaaminaa niin qaba ifin jechuu hin danda'u. Toohida jechuudhaaf ani nama toohidaati ifin jechuudhaaf toohida uluhiyyaa, toohida ibaadaa kana qabaachuu qaba. Rabbi qofa kadhachuu qaba. Rabbi qofa yaammatuu qaba. Rabbi qofaan gargaarsifachuu qaba. Rabbi qofarra dirmachuu barbaaduu qaba. Isaatu nyaachisee obaasa. Isaatu kana godha jechuu qofa beekuun jara Qureeshii ka duraa sanii islaaman goone. Isaanis hoggoonii fi gaafataman. Rabbi siin ja'an. Rabbiin quraana keessatti dubbatee kana yoo tanoo eenyu godhoguu jejaan fasayaquuluuna Allaha faqul afalaa tattaquun jedhe. Jaruma kaafiraa sanuu deebisaa isaanii rabbii nu beeke. Rabbii godhe siin ja'anii duuba rabbii kana maan sodaanne jiinii jee jechuu. Kanaaf toohidni barbaachisaan toohida uluhiyyaatii fi asmaa fi sifaata wajjin qabaachuu qaba. Yoo kana walitti hin qabanne namichi islaama guutuu ta'uu hin danda'u. Asmaa wa sifaatiin kuni waa'ee maqaa rabbiitii fi sifa rabbiin ittiin if ibse. Asmaa kana keessatti fakkeenyaaf amma waa'ee sifa rabbiitii fi kana kanaan wal qabanne fakkeenyaaf amma nuti kaanee waa rabbii gurraacha yookaan waaqa gurraacha yoo jenne sifa kana gurraachumina kana rabbiin ifiin hin ibsine. Ifiin ibsine hanga kiyyatti hin agarre hanga diin baranne keessatti. Kan biraa ammaas gurraacha garaa garbaa jechuudhaaf namni islaamaa tokko ni danda'a. Rabbiin garaa akka qabu if ibsee ni jira. Inumaa ubar akkana jechuun rabbiin waaqeffattoonni itti amanan sunii fi rabbiin muslimni itti amanu adda adda jechuudha. Rabbiin siftii isaan ittiin dubbatan tuni sifa rabbii muslimni quraana keessatti ifiin dubbatee rabbiin keenya itti ibse tan nuti itti amannu saniin adda adda. Takka wanni irreechi shirkiidha. Nuti warri amantii waaqeffataadhaa shirki jiroonni jechuun itti dandeenyu takka guddoon tana. Rabbiin nuti itti amannu isaatu dachii fi samii uume namallee isaa uume jennee amanna. Akkuma Dr. Gammachuun nama rabbiin hin uumne jaanii amanan isaan. Ka isaanii maqaa 100 qaba jaanii amanan. Keenya garuu maqaa 100 ol qaba garuu kan uume 99 jennee amanna. Tokkoo miti kunis rabbiin keenyaa fi ka isaanii adda adda ta'uu agarsiisa.